Maasha Allah, wallahi iidni bareedaadha. Akka ajaa'ibaatti dabarsu jira. Haa kunoo akkamii muftiin chaappaa sun laata galchee? Ee boqsiisuu ni cabsee bar. Waan godhannee laallagaamee rabbi khayrii haa godhu. Silaa'oo haa dubbiin isaanii sun. Akkam weeltan? Maaf weeltu? Maaluma sa'aati? Maali? Maali maali? Ee akkasi. Ee gurbaa keessuu hin cinqu jira. Boodaan si bilbilaa haya. Yookaan deeqaa shanuma booda naa deebisii isaan dhufani. Sa'a akkam akkam si goggodhe gurbaa. Nakan kaani silkii. Laal arra guyyaa iidaati. Iid mubaarakiin uummataan jijjiirra jira. Abaarsan irraan fuulin yaada badhu gaa. Dhiifamaa obbo. Mwaa yaa abbo. Haya koo anis siin dhungadhaati. Asik. Hancufani dibde haya taatu. Manguddoo ummaa ta'e galchuuf deemtuu dhufu jira. Manguddoo. Eeysaa laal warra majlisaati. Laal guu dhufan akkeettuun. Haya akkamiin jaan baga dhuftan. Isaan dhuufani. Akkasiin yaada afanaa baga nagayaan dhuftan ol seenaa ji'iniin sin jiru jira. Kan baranaa kabara garee sinaa godhu jettaan. Kan baranaa badhaadhinaa sinaa godhu. Haa amma dafii ka'e. Maali maali maali. Deemiti ulaa irraa bani kaa. Eenyurraa gaa? Dhadha'u jiranii hin dhageessu. Dhufan. Dhufan haa seenan kaa. Awoo kabiirootti jajjabdu dhufe ka'e irraa bani ulaa. Maal godhan? Awoo ziyaaraaf dhufan irraa bani. Haa naa hime kimiin jaan. Ol ka'e. Boo ka'e uummata irraa ulaa baniin jee. Seenaa dabri dabri firraati kunoo kana ganama kana naan rabse. Kabaranaa kabadhaadhinaa waan ganama kana naan gitti sirraan kafalaa haya baga dhuuftan. Yaadattee haya fidee hangali as baas. Hoo firraatis baga dhuuftan baga nu eegdan kabaranaa kabadhaadhinaa. Maallaqa fidi maallaqa maali yaa gurbaa. Booda kan seen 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 ol dabri. Lafan nu qabdan lafan nu qabdan seenaa seenaa. Walumaan kan baranaa kabara garee warra hajjiis godhu. Ee haajaas bo. Walumaan nu haa godhu inshaallah. Akkana haa. Muummee kiyya gashiin ga'e Maammadoo. Akka keetitti jaartii irratti jaartii warra fuudhu nu haa godhu akkami as kaallachuu fayya qaba. Fayya fayya. Rabbi siif haa dhiisu. Nutis warra hajjii dhaqu rabbi nu haa godhu. Mee gattaa gattaa seenyu na bilbilu jira. Aboo idaan harkee adeeroo hono haaloon mana iidaan hoolaan keessan jirre keessaa maaliin godheettee kutte. Jiruun qaaloyitee hoolaa isaa finna yaa bada hoolaa mee sharaaba sun fidiif. Sharaabaa mi sharaab ji sharaab jechuun shib ji jechuudha. Shib jechuunis ingiliffaan hoolaa. Atuu hoolaa haada muree badii fakkaata. Eenyu hoolaa fakkaata? Meelaal akkatti hidhatte karabaataa surgaan godhe. Naqiif naqiif ganama kanarraa eegalee xiqqatu jirta. Haya hoonaa qabi dhiisi firaa narraa nyaatta. Eewwaa dhiira kiyya bar ati haalootti hin baane aan abbaate. Suutetti naqi kaas duraa ganna qama. Awwa mucaan kee kantu. Mee rabbiin kanuma naaf haa qajeelchu akka haaloon hoolaa jecha na goote. Dhugi. Haa soon ani hin dhuyne moo. Sakkam jaa gurbaan. Awoo. Hayammeenyuu fiin qica. Yaa hoolaa si haa qaanyiisu dura keessummaa qici haa. Maaltu si naqe? Aboo dura keessummaadhaa qici haa. Hoo dhugi amma. Yeroo takka. Keessummaa firratti hin baxaraansan yookiin laal mataarra nu bahan. Maaf na dhoyta? Deem badi asi. Ka'e asi. Maali egaa? Iyyaami. Namni rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amane keessummaa isaa haa kabajuun dhageenye. Maal haya? Deem. Eessaan dhaqagaa? Deem bakka alatti taphadhu as keessummaa jira. Haqa keenyaa bar. Ganama kanas ulaa dura na dhaabbatee hanqalitti fiddu malee je'ee na arrabsee kute. Laal yoo zakkaafaa taate malee. Ati hanqalitti bira kutte maaf naan ja'a? Hoo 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 ana badii qaba siifin kanna. Maal? Waan ganama kana na gaafatte haa hanqalitti kan kee siifin kanna. Duba ganama kana maa naan kannin? Meeq? Kunoo dhibba. Kunoo qarshii dhibba. Itti bashannani kunoo. Doolaara dhibba moo qarshii? Birriidha malee birrii. Birri haa godhu. Sunuu bashannaniin naan ja'a birrii kumshan fidi. Awoo qaanyiidha. Zakkaan sii kana naan jee. Zakkaa. Mee as kan ati yoo zakkaa maalii qara? Yoo zakkaa taate malee hanqalii bira kutte naan jee. Zakkaa maalii sii kanna inni nu warra fudhatu qishna jira siin galu. Qarshii dhibba moo? Wallaahi irraan fudhadhu. Aboo nan qaanyeessin kaa. Wallaahi billaahi kumshanee kannee malee irraan fudhu. Hoo haa dhibba kana malee hin qabu. Ni qaba. Anaa sitti daaboota. Haaya amma kee. Haaya kuma shanan kiyya boodaatiin naa kannaa miigaa. Kumshanii. Haate gawwaa. Ashtirii kanaan fuula keetirra si cabsa. Sharaaba dila kana si gara galchee ta'e ammas qarshii kumshan fidaa nuun jaa. Hoo hoo qabeef itti idaateetti booda kan ni taafe. Ofirraa qabadhu boo isirraa fideetiin kan naafi miti. Odumaan ta'e lallabuu laagaan na goggooyitee waan gaafate harkatu malee sirraa hin deemu. Dhiisi dhiisi irra laaliin ijoollummaa kana godha ijoollee ijoollee. Foon hoolaa suniin isaa bishaaniin ni booddee bishaan as kan ni jee. Hayyee. Yaa hoolaa bishaan fidimee. Kunoo fide. Awoo gaa nyaataas waan gooneeti gaa dhugaatanu. Baabaa laal bishaan baaldii sagaraa keessaa fide. Bishaan sagaraati? Sagaraa ta'u? Kan sagaraati? Naan sii beekaa qooyi. Run. Ati ana na caccabsite kiraa naaf keessaa. Akkaan si gugguudhuuf taa'u ni agarta. Ilaala guyyaan ayyaanami. Kiyyaanis ni jira. Kanaafuu inshallah daawwattoonni keenyallee isinis gaa waan isin bira jiru nyaachaa dhugaa akkasumas nu dhageeffachaa mudannoo keenyaanis itti bu'aaraa shiikif jechaa nu waliin turaa isin jenna. Karaa faraantiin dhufamee dur iidni maal fakkaata gaafa asirrattu iidni kun ijoollummaa keessatti gahee guddaa qaba. Mee karaa ijoollummaatiin si deebisa baarakallaahu fiikum. Wallaahi gaa dhugaa dubbachuuf Abdi iida gaafa ijoolleetii fi amma garaagarummaa guddaa qaba. Iida jechuun gaafa ijoollee sun fakkaata iida ni jira. Amma isin obsiisne fidi maallaqa shukuleeta kan iida iidil fitirtis bilcheessifachuun ture. Anna gisee iidni dhiyaate torbaan tokko akkana dure jechuun ijoollee wajjin gisee tattabannu mana amni jira miti waan akka waan takka takka. Warra liqeeffachuu takka jira maallaqa. Maallaqa sirri gaafa iidaatis si kan lafaa jira. Guyyaa iidaatis si kan nama waan jaan takka jira. Gisee iidni dhiyaate egaa yeroo liqii namatti galchitu qabeete. Biizinasa isinii deelgataa si gabbaatee waan goshee haqul ciid gandara deemtee ni gurta ziyaaraadhaas jechuumanis. Gisee sun kana jira ijoolleen dhuftee si qabdi fidee maallaqa ka guyyaa sunii si gaa. Ham ka guyyaa sun ani saayikilii sin obsiisne fidi maallaqa shukuleetaa fa'aa jira ammas yoo yaadatte. Kan shukuleetaadhaan tolfamee gommaa sadii qaba. Si dhiibanii. Maallaqa eessira. Innaa achi siisan as deebisan beete innaa maallaqa guyyaa ciidatti si kannaa jechuu turre jechuudha. Yeroo sunitti gaa taphoota takka takka ka taphatamu ka maallaqa hojii wal qabate akka waan baqa ciidni dhufne takkatti guyyaa ciidaan siif kannaa manaa meeshaa waan taphatu jira. Dhufu isaan oolu jechuudha guyyaan sun. Naam akkas. Akkasii guyyaa sun guyyaatti deebistuu ta'e jechuudha. Naa walaa laayifiin guyyaa iidaa gaafa ijoollee haalaan adda jetti yaada akka kiyyatti. Ayyee jazaakumulla khairan daawwattoota TV Islaamaa qophii keenyatti gaa bohaaraa jirtan jennee yaadna. Isinis gaa karaa ijoollummaatti if booda deebitanii waan nuti haasawaa jirrus akka gaa if boodatti xinxaalaa jirtan abdii qabna. Sababtuu gaa naannoo adda addaatti akkaataa gaa iidni itti kabajamu akka mudannooleen gaa haasawaa jirru takkaa'u akkaataa iidaa kana ayyaana kana itti dabarsan kan haasawaa jirru akka gaa bahaa Oromiyaati jechuudha akka waliigalaatitti akka addaatitti ammoo godina Harargee Bahaa aanaa Gursumiiti jechuudha. Meebii naannoo adda addaatti akkaataa itti dabarsan garaagarummaa ta'uu ni mala yaada jirra jechuudha kan insha Allahu ta'ala isin yaadachiisuu barbaanne ammas gaa haasawa keenyatiif ni jira. Ammas gaa ijoollummaa keessa jirra jechuudha. Gama Harargee kana gisee dhufan wanni takka fa'a ammas gaa iida keessatti influensii addaa takka impaaktii addaa haa qabu gaa aqaliita kana beekamaadha. Yoo aqaliitiin jiraanne inni akka hin jirretti lakkaa'u. Akkasii ijoollee biratti wanti iida adda godhu aqaliita kana jechuudha. Ijoolleen wal qabatee gaa ganda keessa deemteetti aqaliita kana gurgurti jechuudha. Aqaliita gaa namayyuu akkuma gaa walitti aanuttis aanaantummaattis maallaqa wayyaa si kana jechuudha. Yoo fira taate qarshii 5 qarshii 10 si kannuu mara yoo fira hin taane yoo olaa taate qarshii takka fa'aa si kannuu mara. Akkaataa kanatti gaa namni ammas gaa fira hedduu qabu maallaqa hedduu fa'a walitti gurgurachuu danda'a jechuudha. Na mee ati haala kamiin gurgurachuu turte aqaliita kana meeqa fa'aa gurguratte mee? Ani yeroo hedduu hanqilitti giseen guru ganda ganda keenya deddeema aadaalee fa'aa haboolee fa'aa ni deema ifi ammas ganda ollaa fa'aa ni jiranii miti kanarraa gurgurtaa jechuudha. Ati faan haboolee hedduu qabdanii beekaa guyyaa walii qabachuu maltu. Ifi ammas akkasumas tahee saahibban wajjinis gisee deemsuu jira jechuudha. Kan inni irraanfannee saahiba kiyya tokko wajjin guyyaa tokko deemneeti ganda isaanii isaaf maallaqa kan itee fite ana shilingii naa kan itee fite isa wayyaa kan itee fite gisee gabbaane naa agarsiisee jechuudha. Na yeroo sunitti ijoollummaan isaa jiru fitiin ari haalaan ganduu sunitti jechuudha. Oguu gulu jira gisee ganduu nama bira dheetu ammas yeroo baay'ee booda kootu takka jira beekte. Booda kootu siin jaan. Ati dhaqatuma Booda kootu siin jaan ammas ni dheeta zaa booda. Ammas booda jechuun bara ammaa miti booda kootu ati qoshutti ni siin jaani ni dheeta. Nana laayifileen akkana kana honni jira. Gariis maa siin jaa Allah boru hobba amma ni hireetiin fide dhufe boru ganama qolanaaf qotu sin jaa ganama ni dheeta ganama ni dheeta idii gabree sin jaa idii deemee jira sin jaa na laayifileen akkanatti jira. Naam haa gaame meeqa fa'aa olii guuratee ni beekta. Wallahi gaa kun jechuun as yaadachuudhaaf ni ulfaata. Sababtu gaafa nuti ijoollee san qarshii qoran jechuun gaa waan guddaadha. Waan guddaadha. Ammas maallaqa walii qabdu kan jira miti qaxxataa ilaalamii guddoo fi ilaalamii xiqqoo waan jedhan takka jira gursun. Makiinaa jira jira ilaalam dheetaa jechuu qarshii takkaan. Ilaalam dheetaa as deebita. Bakka hamma sumaa jechuun akkuma taaksii. Akkas. Atoobisii hortee. Atoobisii hortee fataa jettee as deebita jechuudha. Akkas. እና maalinni ati walii qabdus dinnicha naawwatii waan jedhanis ni jira yaadattee. Ni jira. Fi ammas achi bira teessee dinnichaa fi waan gogodhan takka jira ciccirattee teessee nyaatta. Waan guddaa gaafa. Amma kan inni ajaa'ibu garuu irra hedduu warri dalagatu ijoollee dhalaati ni yaadadha. Boorsaa hunda qabanii isaan huccuu gisee bitatan huccuudha. Boorsaa xiqqoo takkas hojii bitatanii. Huccuu Maallaqa keessa gurguratan. Amma warra galgala taa'ee hisaabni deegisa jechuun maallaqa wayyaa kana. Qarshii 30 qarshii 40 jechuun gaa maallaqa guddaadha beeku. 4000 ji. Al-amaana. Baradhu bashannanaaf. Yaa jaadu waan kana jirta. Gaafa ijoollee tira dhaabbattee gisee ilaaltu laayifii isa adda. Amma gisee dhuftu immoo warra hanqiliit gaafatamu sun irraayi warra dhokotu irraayi jechuudha. Amma gadi karaa deemtu farree farree akkasii nu kan jechaa gaa'e. Akkasii kanaafuu karaa ofirraa eegaa deemta. Karaa ijoolleen hedduun jirtu gisee agartanii as qayyasta karaa gamanaan baata. Innaa lakka akkas nama godhuu turree waan jirtu kana keessa dhufa garuu waan laayifii dabarsu keessaa hanqiliit kanuun bareedaadha. Wal jajjabeessuudha karaa biraatiinis maali laayifii kana uummata keessa onnee keessa akkasii nu godhuudha laayifii amantii islaamaatii kuni. Maali sadaqaadhaati yoo niitis akkuma sadaqaatitti kan taaf ijoollee jechuudha. Na waan bareedaadha jetti yaadan wanni kun. Hayyee. Jazakumullah khairan. Al-amaana. Baradhu bashannanaaf. Yaa jaadu waan kana jirta waan galle. Yaa abaara maadila kana hasaawee akkamii jecha qiyyeessi hin galle. Al-amaana. Baradhu bashannanaaf.